Habashama harka fuula daawwattoota fi dhaggeeffattoota Alfisha TV. Qophii oduu keenya har'aatiin odeeffannoowwan waayitaawoo biyya keessa fi biyya alaa qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Maarra isinis odeeffannoowwan nuti yeroo yerootti karaa chaanaalii yuutuubii keenyaa kana isiniif dabarsinu yeroo yerootti argachuuf yuutuubii keenya kana sabskiraayib sheer gochuu hin dagatinaa jechaa qophii oduu fi odeeffannoo har'aa wajjin kan si wajjin turu ana Magarsaa Dooriiti. Amma suduudumaaniin gara oduutti isin dabarsa. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed Corporation Industry Engineering Giraayyaa ittisa daawwatan. Daawwannaa kana irratti milkaa'un damee qonnaan argaman damee industiriis dabalamaa jiraachuu isaa muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed himanii jiru. Jijjiirama caasaa fi hoggansaa dhaabbaticha keessatti taasifame hordofee mala injiniringii riivarsii fayyadamuun meeshaalee waraanaa garaagaraa oomishamaa jiraachuu fi rookkeettiiwwanii fi taankota oomishuun hojii ajaa'ibsiisaa hojjechaa jiraachuu ibsanii jiru. Dandeettii isaa gabbifachaa adeemuun badhaadhina biyyaa mirkaneessuuf galtee ta'uurra darbee ardii Afrikaafillee abdii ta'aa jiraachuu himuun milkaa'ina bu'uureffachuun humna namaa bal'aa qabnuun deeggaramuun damee hundaan guddina saffisiisutu nurra jiraata jedhanii Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed agarsiisa Israa'el Itoophiyaa bara 2024 paarkii Information Technology ABC sun jalqabsiisan. Sirna bariinsa agarsiisa kanarratti ministeera muummee Dr. Abiy Ahmed dabalatee giiftii duree Zinnaash Taayyaachoo afayyaa'ii mana maree bakka bu'oota uummataa afayyaa'ii mana maree federeeshinii pirezidaantota naannolee ministeerota dippiloomaatonnii fi damee teeknoolojiitti qooda fudhattoonni argamaniiru. Dr. Abiy Ahmed waayita kana akka himanitti hojii teeknoolojii fi innoveeshinii milkeessuuf qindoomina gaafataa jedhan. Paarkii Information Technology Itoophiyaatti hojii kalaqaa jalqabbii damee qonnaa ammayyeessuuf jiru arguu himaniiru. Istaartaappota hojii magaalaa ismaartii ta'uu uumuu ariifachiisu tamsaasa anniisaa karaa sirrii ta'e hundaan ga'uuf kan dandeessisuu fi mancaatii kan hir'isu akkasumas jiddugalawwan daataa sadarkaa idil-addunyaa eeggatan qaban jiraachuun biyyaaf humna guddaadhaa jechuun dubbatan. Jiddugalawwan daataan kun dhaabbilee mootummaas ta'ee dhuunfaa seeran dhimma itti bahuu odeeffannoo kuusuu fi guddina biyyaaf karaa sirriin akka itti fayyadamu qaban hubachiisaniiru. Qabeenya addunyaa harki caalu gara teeknoolojii fi innoveeshinii galaa jira waan ta'eef kana hubachuun fayyadamoo ta'uuf carraaqqii cimaa gochuun barbaachisaadha kan jedhamu muummichi ministeeraa Dr. Abiy dameen kun diinaddee Itoophiyaa guddisuuf halkanii fi guyyaa haala qindoomina qabuun hojjechuu akka qabus hubachiisuudhaan mootummaan kennaa addaa Itoophiyaanonni herreega fi saayinsii irratti qaban fayyadamuun inishiyeetivii Itoophiyaanotaa 5,000,000 leenjii teeknoolojii fi sagantaa kompiitaraa yookiin immoo koodaarsii akka jalqabsiisu himaniiru. Xumura irrattis dhaloo teeknoolojii faayidaa biyyaaf fayyadamu uumuu qabnas jechuun dhaamsa isaanii dabarsanii jiru. Argisiisni mata duree saayinsiin balbala bana teeknoolojii walittidha kala inni gara fuulduraatti ceesa jedhuun ministeera innoveeshinii fi teeknoolojiin qophaa'e kun hanga caamsa 18 bara 2016 tura jedhamee jira. Hospitaalli ispeeshaalaayizdii raayyaa ittisa bishoofsitti ijaarame xumurame eebbifame. Hospitaala ispeeshaalaayizdii raayyaa ittisa biyyaa kana kan eebban banan muummichi ministeeraa Dr. Abiy haasawa taasisaniin hospitaalli raayyaa ittisa biyyaa jalqabamee oggoo 35 osoo hin xumurame turuu fi jijjiirama biyyattiin booda xiyyeeffannoo kennameen xumuramee eebbaaf ga'uu isaa himaniiru. Hojiin hospitaalichaa xumuramee sadarkaa kana akka ga'uuf ga'ee olaanaa kan bahan hoggansa raayyaa ittisa biyyaa galateeffachuudhaan raayyaa ittisa biyyaa damee hundaan hojiiwwan mul'ata biyyattii utuban hojjechaa jiraachuu eeranii dabalataan hojii qonnaa industirii ijaarsa manneenii fi kanneen biroon hojiiwwan jalqabe cimsee akka itti fufu waamicha taasisaniiru. Ogeeyyiin damee adda addaa irratti hojjetan kan biyya alaa jiran gara biyya isaanii dhufuun uummata isaanii akka tajaajila waamicha taasisanii jiru. Kunis biyyaa fi lammiileef bu'aa guddaa qabaata jedhaniiru. Hospitaalichi karaa sadarkaa isaa eeggateen hojjetamuu himanii kunis yaala fayyaa fi imala gara biyya alaatti taasifamu kan hir'isu ta'uu himaniiru. Haaluma kanaan keessattuu hoggantoonni hojii mootummaa yaala fayyaaf gara biyya alaatti imalli taasisan dhaabuun hospitaala kanatti yaalamuu akka qaban hubachiisaniiru. Hawaasnis akkasuma hospitaalichi tajaajilamuu qaba jedhaniiru. Hospitaalichi tajaajila laaboraatoorii sadarkaasaa eeggate kan kennu giddugala oksijiinii mataasaa kan qabuu fi siree ciibsanii yaaluu 400 qaba jedhamee jira. Manni barnoota bultii addaa barattoota qaroo dhabeeyyiif waajjira giiftii duree Zinnaash Taayyaachoon ijaarame eebbifame. Eebba kana irratti argamuun haasawaa kan taasisan muummichi ministeeraa Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed bu'uuraalee misoomaa magaalota keessatti hojjetaman lammiilee qaama miidhamtoota xiyyeeffannoo kan kennan ta'uu qabu jedhan. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed manni barnootaa bultii qaroo dhabeeyyii sheeka faaximaan namoota humna hin qabne giddugaleessa taasifachuun bu'aa hojii namoomaa ta'e eebbifamuusaaf giif duree Zinnaash Taayyaachoon baga madde jechuun barbaada jedhan. Muuxannoo milkaa'inaa hojii mana barnootaa kanaa fudhachuun misoomawwan bu'uuraa raawwataman hundi qaama miidhamtoota giddugaleeffachuu akka qaban yaada keessa galchuun barbaachisaadha jedhan. Dr. Abiy ergaa fuula miidiyaa hawaasummaa isaaniin dabarsaniin hojii kana kan deeggaran sheeka faaximaa biintis galateeffatanii jiru.
Ithiopia namoota yakkaan barbaadu kanneen Ameerikaa keessa jiraatan Ameerikaan dabarsitee akka kennituuf gaafatte. Ithiyoopiyaatti ambaasaaddara Yuunaayitid Isteetsi kan ta'an Ervin Masingaa ajajaa poolisii federaalaa Ithiyoopiyaa Dambalaash Gabramikaal waliin wal arganii mari'achuu isaanii Finfiinneetti kan argamu ambaasiin biyyattii fi poolisii federaalaa beeksisaniiru. Poolisii federaalaa Ithiyoopiyaa caamsaa lama bara 2016 fuula feesbuukii isaa irratti ibsa maxxanseen namoota Yuunaayitid Isteetsi keessa jiraatanii holola adda addaa facaasuudhaan biyya Ithiyoopiyaa jeeqaa jiranii fi namoota mootummaa Ithiyoopiyaa yakkaan barbaadu Yuunaayitid Isteetsi akka dabarsitee Ithiyoopiyaaf kennitu gaafachuu isaanii ibsee jira. Kanarraa ka'uudhaan Finfiinneetti kan argamu imbaasii Yuunaayitid Isteetsi fi dubbi himaa kan ta'an Maarzoon Kaamraan deebii kennaniin ambaasaaddarichii fi koomishinarii koomishinaa poolisii federaalaa jeneraal Dambalaash Gabramikaayil wal arganii Yuunaayitid Isteetsi irraa haasawa namoota kaasan kanneen facaasan rakkoolee isaanii uumanii fi qaamota kanaan galii walitti qabamu ilaalchisee mari'achuu isaanii ibsaniiru. Yuunaayitid Isteetsi dhimma isaa seera hojii irra oolee jiruu fi gaba mirga heeraatiin ilaalaa akka jirtu ambaasaaddarichi tuquu isaanii dubbi himaan kun ibsaniiru. Ministeerri dhimma alaa Ithiyoopiyaa yaadni Ithiyoopiyaatti ambaasaaddarri Ameerikaa calaqqisiisan sobaa fi fudhatama kan hin qabneedha jedhan. Ithiyoopiyaatti ambaasaaddarri Ameerikaa ibsi kennan ragaa dhugaa kan hin bu'uureffanne qaamolee mootummaa humnaan kuffisuuf aangoo qabachuuf socho'an lammiilee nagaa ukkaamsanii fi shororkeessan waliin mootummaa caqasuun waan fudhatama hin qabne ta'uu ministeerichi beeksiseera. Ergaan ambaasaaddarichi hariiroo seenaa qabeessa biyyoota lamaanii kan hin madaalle fi faallaa ta'uu himeera. Ithiyoopiyaa fi Ameerikaan hariiroo isaanii cimsuun dhimmoota biyyaalessaa naannawaa fi idil-addunyaatti waliin hojjechuu eeruun Ithiyoopiyaan dhimmoota nageenyarratti Ameerikaa waliin hojjechuuf murannoo qabaachuu himeera. Guyyaan Afrikaa 61ffaa yaadannoo injifannoo Adawaatti kabajamee jira. Guyyaan Afrikaa 61ffaan qopheessummaa daayireektireetii hariiroo ittisa alaa fi tumsa loltummaa yaadannoo injifannoo Adawaatti kabajamee jira. Hooggantoonni raayyaa ittisa biyyaa attaashee wal loltoota biyyoota garaagaraa Finfiinneetti argamanii bakka bu'oonni gamtaa Afrikaa fi keessummoonni waamaman biroon sagantichatti argamaniiru. Mata duree iddoo guyyaan Afrikaa seenaa Afrikaa keessatti qabu jedhuun mariin taasifamee jira. Guyyaan kun dhaabbanni tokkummaa Afrikaa duraanii kan ammaa gamtaan Afrikaa waggaa 61 dura akka lakkoofsa Awurooppaatti caamsaa 25 bara 1963 itti hundeeffame yaadachuuf waggaa waggaan kabajama. Biyyoonni Afrikaa guyyaa kana taateewwan adda addaatiin ni kabaju. Kantiibaan magaalaa Finfiinnee aadde Adaanech Abeebee waajjira giiftii duree Zinnaash Taayyaachoo galateeffatan. Kantiibaan magaalaa Finfiinnee aadde Adaanech Abeebee waajjira giiftii duree Zinnaash Taayyaachoo mana barnootaa bultii addaa qara'uu dhabeeyyii magaalichatti ijaarseef galateeffataniiru. Dhaamsa galata kanaanis manni barumsaa bultii addaa qara'uu dhabeeyyii waajjirri giiftii duree Zinnaash Taayyaachoon ijaarame eebbifamee akka bulchinuuf waan nutti kennameef baay'ee galatoomaa jedhaniin. Piroojektii guddaan qulqullina isaa eegee siyaasinaan xumurame kun ashaaraa dhalootu ce'u yoo ta'u yaada keenya badhaadhinaan nama irratti xiyyeeffate kan ta'e hojiirra kan ittiin oole fi sagantaa keenya yeroo maraa waada gochaan kan jedhu kan itti mul'ate akkasumas magaalaa keenya faaya dabalataa hojii ta'edha jedhan fuula miidiyaa hawaasummaa isaaniitiin. Piroojekticha yeroo dhiyootti eebbisiisnee tajaajila kan eegalchiifne giddugala haaromsa dubartootaa borii fi dandeettii gabbisuu waliin walqabata ta'uunsaa hojii keenya nama irratti xiyyeeffate baay'ee kan guddisee fi tajaajila walfakkaataa kan itti kennu waan taasisuuf baay'ee gammannee jirra. Piroojektoonni ijaaranii kan nutti kennan kabajamoo giif duree Zinnaash Taayyaachoo maqaa bulchiinsa magaalichaa fi jiraatota keenyaa fayyadamuun galateeffachuun barbaada jedhaniiru. Hundeeffamni furamii dargaggoota dhaabbilee mootummaa fi waldaalee siivilii gaggeeffame. Qooda fudhattoota waliin gurmaa'insa dargaggootaa fi dhimmoota dargaggoota irratti kan hojjetu furamiin dargaggoota dhaabbilee mootummaa fi waldaalee siiviikii gaggeeffamee jira. Ministeerri dhimma dubartootaa fi hawaasummaa hundeeffamicha kan gaggeessan yoo ta'u, gurmaa'insa dargaggoota fi qooda fudhattoota gidduutti hariiroo cimaa fi hojjimaata qindoomina qabu uumuun hirmaannaa hunda galeessa fi fayyadamummaa dargaggootaa cimsuuf kan kaayyeffate ta'uu ibsanii jiru. Dargaggoonni barnoota qulqullina qabuu fi tajaajila fayyaa amansiisaa argachuu akka qaban ministeer deetan ministeera dhimma dubartootaa fi hawaasummaa aadde Munaa Ahmed waltajjicha irratti ibsanii jiru. Qooda fudhattoonni qindoominaan hojjechuun dargaggoota ciccimoo horachuuf foramichi qooda qabaachuus eeraniiru. Manneen barnootaa bu'uura boruu fi sadarkaa 1ffaa 1,300 ol ijaaramuun tajaajila kennaa jiru jedhame. Biiroon barnoota Oromiyaatti raawwii hojii bara 2016 fi haala karra hojii bara 2017 qophaa'uu irratti magaalaa Shaashamaneetti marii gaggeessara. Bara barnootaa kana barattoonni miliyoona 11.6 barnoota irra jiraachuu fi itti aanan hoogganaa biiroo barnootaa Oromiyaa obbo Girmaa Baay'isaan ibsaniiru. Waliigalaan akka naannichaatti manneen barnootaa bu'uuraa boruu 15,153 sadarkaa 1ffaan 15,315 fi kan sadarkaa 2ffaa 1369 ijaaramee tajaajila kennaa jiraachuu ibsaniiru.
Tajaajila lammummaan barattoonni miliyoona 6.7 ta'an nyaata argachuu kaasaniiru. Karoora hojii bara 2017tti qulqullina barnootaa mirkaneessuu fi carraa barnootaa babal'isuuf hirmaannaa uummataatiin manneen barnootaa bu'uuraa boru 5,000 baadiyyaa fi magaalatti akka ijaaramu obbo Girmaan kan ibsan. Akkasumas manneen barnootaa sadarkaa 1ffaa 1,000 ol tajaajila lammummaan ijaaruuf karoorfamuu eeraniiru. Bishaan dhugaatii birrii biliyoona 1 oliin ijaaraman xumuramuun tajaajila kennuu eegalan. Godinaalee Oromiyaa garaa garaa keessatti piroojektoonni bishaan dhugaatii birrii biliyoona 1 oliin ijaaraman tajaajila kennuu eegaluu biiroon bishaanii fi inerjii Oromiyaa beeksise. Piroojektoonni kunneen godina Bunnoo Baddallee, godina Iluu Abbaa Booraa fi godina Arsii Aanaalee garaa garaa saddeekeetti hojjetamaa turan walharkaa fuudhinsi taasifamuun ibsameera. Godinaalee sadan keessatti piroojektoonni 10 birrii biliyoona 1 oliin xumuramanii dhibbana tajaajila kennuu eegaluun eerameera. Piroojektiin marsaa 2ffaa magaalaa Baddalleetti ijaaramaa jiru harka 93 kan ga'e yoo ta'u, baay'ee tokko booda kan xumuramu ta'uu biiroo bishaanii fi inerjii Oromiyaatti mahandisi bishaanii injiinar Goobanaa Innishuu himuu ragaan biiricha irraa argame ni mul'isa. Waldaan misooma Oromiyaa uummata fayyadamaa misoomaa taasisuuf hirmaansaas cimsee akka itti fufu ibse. Waldichi hojiilee deeggarsaa kutaalee barnootaa dabalataa meeshaalee barnootaa fi kan biroo godina Harargee Bahaatti birrii miliyoona 160 raawwate kenneera. Saganticha irratti kan argaman daayireektarri olaanaa waldaa misooma Oromiyaa obbo Dajanee Itichaa akka ibsanitti waldichi fayyadama hawaasummaa fi diinagdee hawaasaa mirkaneessuuf humna guutuun hojjechaa jira jedhan. Waggoo darban aanaalee Harargee Bahaa 4 keessatti bilookiiwwan 18 fi kutaalee barnootaa 72 deebisee ijaaruusaa meeshaalee barnootaa guutuusaas obbo Dajaneen ibsaniiru. Haala kanaan barattoonni 18 fi 600 ta'an deeggarsi meeshaalee barnootaa taasifamuu fi dubbataniiru. Barattoonni qaama miidhamtoonni carraa barnootaa akka argatanii fi barumsa akka addaan hin kunne sagantaa soorataa raawwachaa akka jiru himaniiru. Kana malees aanaa qarsaatti baasii birrii biliyoona walakkaa caaluun ijaarsa hojii jallisii hojjechaa akka jiru dubbataniiru. Waldichi hojii muuxannoo argatuu babal'isuun hojiilee bishaan dhugaatii qulqulluu fayyaa barnootaa fi fayyadamaa dubartoota irratti aanaalee adda addaa keessatti hojjechaa jiru cimsee itti fufa jedhan. Deeggarsa dhaabbileen arjootawa taasisanii fi deeggarsa waldichi taasise birrii miliyoona 160 hojiilee piroojektii misooma raawwachuumsaa kan dubbatan ammoo waldaa misoomichaatti manaajerri piroojektii obbo Biraanuu Fayisaati. Hojiilee waldichi hojjeteen lakkoofsi barattootaa mana barumsaa dhufanii dabalaa dhufuusaas dubbataniiru. Wantoota naannoo Tigraay duraanii 1,075 gaggeessuu kan jalqabu ta'uu koomishiniin haaromsaa beeksise. Naannoo Tigraay keessatti caasaa ijaarsa loltoota duraanii diiguudhaan gara jireenya nagaatti hojiin deebisuu baatii lama booda akka jalqabamu kan ibse koomishiniin haaromsa biyyoolessaa marsaa jalqabaatiin loltoota duraanii 1,075 akka gaggeessu ibseera. Itti aanaa koomishinichaa Tasfaalem Yidagoo akka himanitti caasaa loltoota duraanii diiguuf maallaqni guddaan akka barbaadu tuqanii baatilee itti aanaa lamaan keessa sadarkaa biyyaa fi sadarkaa addunyaatti hojiin qabeenya walitti qabuu ni raawwatama jedhan. Marsaa jalqabaatiin kana dura naannoo Tigraay keessatti maatii ofii waliin akka turan taasifamanii kan turan loltoonni duraanii 1,500 ta'an kana keessatti hammataman ta'uu obbo Tasfaalem dubbatanii jiru. Sadarkaa biyyaatti loltoonni duraanii 1,371 jiraachuu isaanii kan ibsan itti aanaan koomishinerichaa kanneen keessaa 100 irraa harka 74 kanneen ta'an loltoonni duraanii 2,274 naannoo Tigraay keessatti kan argaman ta'uu ibsaniiru. Kanneen kana hawaasatti akka makaman gochuuf doolaara miliyoona 750 kan barbaachisu ta'uu ibsanii qorannaan dabalataas kan barbaachisu ta'uu eeranii jiru. Naannoo Tigraayitti baajanni birrii miliyoona 845 ramadamee sagantaa wabii nyaataa hojjetamuu jalqabamuun ibsame. Baajata mootummaa federaalaa ramade birrii miliyoona 845 caaluun naannoo Tigraay magaalaawwan 5 sagantaa wabii nyaataa hojjechuu jalqabuu isaa bulchiinsa yeroo naannichaatti biiroo misooma magaalaa fi konistiraakshinii ibse. Sagantaan kun Maqalee, Addagiraat, Adawaa, Aksumii fi Shiree Indasillaas jalqabamuun ibsameera. Biirichatti daayireektarri wabii nyaataa obbo Takkaa Taklee tajaajila Oduu Itoophiyaatti akka himanitti birrii miliyoona 845 caalu kan mootummaa federaalaa ramadame sagantaa wabii nyaataa magaalaalee jiraattota magaalaalee kanneenii sagantichatti hammataman 1,084 ol fayyadamuun ni taasisa. Saganticha bu'aa qabeessa taasisuuf fayyadamtoota sagantichaatti hammatamaniif leenjii dandeettii fi qabannaa faayinaansii baatirii 2 darban kennamaa akka ture kaasaniiru. Kanneen humna hin qabnee fi daa'imman 6,000 ta'an kallattii fayyadamoo sagantichaa akka ta'an daayireektarichi eeraniiru. Haala kanaan carraa hojii uumuu fi misooma magariisaa magaalaa irratti namoonni 16,000 caalan hojii kan jalqaban yoo ta'u, kanneen hafan 68,000 ol kan ta'an hojiitti galuuf leenjii xumuruu isaanii kaasaniiru. Jiraattota sagantichaan qabaman keessaa 50% kan caalan dubartoota akka ta'an obbo Takkaan ibsanii jiru. Oduu yakkaatiin immoo abbaan daa'ima isaa dhukkubsataa dhibee kaansarii fakkeessuun ittiin kadhataa ture jila isaa waliin to'atame. Abbaan daa'ima fayyaa dhukkubsataa dhibee kaansarii fakkeessuun ittiin kadhataa ture jila isaa waliin to'atamuu poolisii magaalaa Finfiinnee beeksise.
Shakkamaan dhuunfan kun daa'ima isaa dhukkubsataa dhibee kaansarii fakkeessuun Awaash torba irraa hin gara magaalaa Finfiinnee yaalaaf dhufe waan itti yaalchisuu fi bakka bultii akkasumas waan nyaannu waan dhabnee nu gargaara jechuun iddoolee garaagaraatti kadhachaa turuu poolisiin magaalaa Finfiinnee ibseera. Shakkamaan kun magaalaa Finfiinnee kutaa magaalaa Qirqoos aanaa lama naannawa hootela Sana'aa jedhamutti waayita kadhachaa jiru to'atamuu himeera. Morma daa'imichaa irratti pilaastaroota garaagaraa dhoobuun osoo ittiin kadhachaa jiru birrii 1,240 waliin to'atamu poolisii Finfiinnee fuula feesbuuk isaa irratti ibsee jira. Oduu biyya alaatiin manni murtii olaanaa Afrikaa kibbaa zuuma filannoo irratti akka hin hirmaanne dhorke. Manni murtii olaanaa Afrikaa kibbaa pirezidaantii duraanii biyyattii jaakum zuuman filannoo waliigala torbee dhufu gaggeeffamu irratti miseensa paarlaamaa ta'uuf akka hin dorgomne dhorke. Manni murtii heera mootummaa sababii tuffii mana murtiitiin hidhaa kana dura ji'a 15 itti murtaa'een ulaagaa guutuu akka hin dandeenye murteesse. Obbo Zuumaan qorannoo malaammaltummaa yeroo pirezidaantummaa isaanii kan bara 2018 xumurame irratti ragaa bahuu diduu isaaniitiin bara 2021 yakkamaa jedhamu itti murtaa'ee ture. Zuumaan paartii biyya bulchaa jiru koongireesii biyyaalessa Afrikaa waliin erga wal dhabee booda paartii MK kan haaraa hundeeffame jalatti duula filannoo gaggeessaa turan. Barreessa olaanaa paartii MK si haala nu gubanee paartichi murtii darbee muufateera garuu dura filannoo isaa irratti dhiibbaa hin geessu jedhan. Zuumaan hanga ammaatti hoogganaa dhaabbichaati jechuudhaan murtiin kun duula keenya irratti tasuma dhiibbaa hin qabu jedhan. Pirezidaantiin Iraan balaa helikooptera mudatee lubbuun isaanii darbite. Helikooptera pirezidaantii Iraan Ibrahim Raayisiin dabalatee hoggantoota olaanoo biyyattii feetee imalaa turte ba'aa Azerbaajaanitti kuftee caccabuudhaan lubbuu hoggantoota olaanoo biyyattii galaafate. Pirezidaantii Iraan Ibrahim Raayisii fi ministeera dhimma alaa Huseen Amiir Abdullahiyaan dabalatee namoota balaa helikoopteraa caansaa 19 bara 2024 muudateen lubbuu isaanii darbite keessaa hanga ammaatti kan eenyummaan isaanii adda baafaman imaama salaata jummaa magaalaa Tabriiz keessatti raawwatamu Ayatollah Mohammad Ali Al-Hashimii fi bulchaansa kutaa biyya Iraan Azerbaajaan bahaa jeneraal Maalik Rahamaat fa'a akka ta'an dhaabbanni oduu mootummaa Iraan IRNA ibsee jira. Akkasumas ajajaan kutaa eegumsa pirezidaantichaa Sardar Said Mahad Musaafis eegdonnii fi hojjettoonni helikoopteraa hedduun hanga ammaatti maqaa isaanii hin ibsamne balaa mudate kanaan lubbuu isaanii darbuu fi sababii balaa kanaanis maal akka ta'e qoratamaa jiraachuu dhaabbanni oduu mootummaa Iraan IRNA gabaasee jira. Kanaan walqabatee michiiwwan Iraan, Raashiyaa, Itoophiyaa fi Siriyaan gadda ibsatanii kan jiran yoo ta'an gadda isaanii kanaanis ministeerri dhimma alaa Raashiyaa Sergey Lavrov, pirezidaantii Raayisii fi ministeerri dhimma alaa Huseen Amiir Abdullahiyaan hiriyoota dhugaa kan biyyi keenya abdatu turan jedhan. Hariiroo Raashiyaa fi Iraan kan faayidaa biyyoota lamaanii kabachiisu danda'u uumuu keessatti gahee isaanii gumaachan akka olaanaadha jedhan. Biyya isaanii gadda hamaa Iraan mudate kana akka qoodattus ibsan. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed immoo ergaa fuula marsareetii isaa irratti dabarsaniin balaa helikoopteraatiin lubbuu isaanii kan dhaban pirezidaantii Iraan Ibrahim Raayis fi ministeera dhimma alaa Amiir Abdullahiyaan maqaa uummata mootummaa Itoophiyaa fi maqaa isaaniitiin gadda itti dhagahame ibsaniiru. Ministeerri muummee ibsa isaaniitiin maatii pirezidaantii Ibrahimii fi Amiir Abdullahiyaaf akkasumas uummataa fi mootummaa Iraaniif jajjabina hawwaniiru. Haala walfakkaatuun pirezidaantii Siriyaa Bashir Al-Saadis gadda itti dhagahame ibsaniiru. Maatii hoogganaa Iraan du'an boqotanii fi mootummaa Rappabilika Islaamaa Iraan akkasumas jaallan pirezidaantichaa waliin gadda kana ni qoodanna jedhan pirezidaant Al-Asaad. Lubbuun darbuu hoggantoota olaanoo biyyattii kanaatti aansuudhaan kaabineet Iraan itti aanaa ministeera dhimma alaa Iraan kan ture Ali Baagriif kaan ministeera dhimma alaa gochuun muuduu isaanii Reuters gabaasee jira. Muudamni kun kan raawwatame erga qaamoleen mootummaa sadan Iraan hojii raawwachiiftuu seera baastotaa fi seera hiiktonni wal ga'anii booda. Pirezidaantii ittaanaa biyyattii kan ta'an Mohaammed Mokbara ammoo aangoo pirezidaantummaa fudhachuu fudhateera jedhame. Mokbara TV irratti akka dubbatetti faana Raayis akka hordofanii fi kaayyoo isaanii akka galmaan ga'an waadaa seenuun qaawwi tokko osoo hin uumamin hojii pirezidaantiin tokko hojjetu ittiin fufsiisaa jedhaniiru. Abbaa dhalangaa mana murtii yakka idil addunyaa ICC Benjiyaam Naatanaa'ol akka to'ataman ajaje. Abbaa dhalangaa mana murtii idil addunyaa yakka waraanaa raawwatan jechuun ministeerri muummee Israa'el Benjiyaam Naatanaa'ol akka to'annoo jala oolfameef ajaje dabarse. Dabalataan manni murtichaa hoogganaan Hamaas Gaazaa keessa jiru Yaayyaa Sinwaar yakka waraanaa raawwateera jechuun akka to'annoo jala oolfamaniif ajaje dabarse. Kaarin kaan hooggantoonni lamaan onkoloojii 7 bara 2023 irraa jalqabuun yakka waraanaaf yakka namummaa raawwatameef itti gaafatamummaa qabaachuu isaaniif ragaa qabaa jira jedhan. Manni murtii yakka idil addunyaa teessoon isaa heek ta'e woggoo 3 ta'aniif tarkaanfii Israa'el bakkeewwan Filisxeem keessa qubatetti raawwataa turte qorachaa turuu beeksiseera.
dabalataan erga waraanni Gaazaa ammaa kun jalqabees waan ta'aa ture qorachaa turuu ifoomsera. Ministeerri ittisaa Israa'el Yo'aaf Galaanii fi hoogganaa siyaasaa Hamaas Ismaa'el Haniyyee hooggantoota waraanaa biroo akka Mohaammed Deef waliin warra barbaadaman keessatti argamu. Netanyahuun hooggantoota Israa'el warra ICC barbaadaman keessatti hammatamuu ilaalchisee yaada kennaniin waan seenaa keessatti ta'ee hin beekne jechuun ibsan gabaasni kan BBC'ti. Egaa daawwattoota fi dhaggeeffattoota Alfisha TV qophii oduu keenyaa har'aaf qabaddee sirrii dhiyaadde as gubbaatti xumuree jira. Oduu wajjin kan si wajjin ture ani Magarsaa Dooriitti. Sagantaa biraatiin haga walirratti nagaan tura. Nagaa biyya keenyaaf nagaa hunda keenyaaf. Alfisha TV daawwitii hawaasaa.